tuni immoo hordoftoota kiyyaati. Isintu banatamoo isaantu isinii bana? Akkam jettan jedhan? Amma isaanumaan haa banatan. Maal jaraaf akkatti qopheessine? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarra jirtu obboleeyyan kiyya baga yoo nageettan jecha egaa deebi'ee dhufee jira. Mee laayikii tuqa. Laayikii tuquudhaan seenaa siniin jedha barakallahu fiikum. Jara kenna mureka. Egaa obboleeyyan kiyya yeroo baay'ee sagalee jalaa kaasee sagalee irratti hidha. Maaliif jennan yeroo hunda qulqullinna hin qabu. Qoyamee horii wanti isin agarsiisayyuu garagaratti dhanka. Kan asitti dhani ibanne duraan foonaa itti jaaran badaa qoyyu tokko wallaa qotiyyoonni dhaaf irraan qabu akka ta'in na laalame nama nyaata hafuura baafataa jirallee qonna oole jedha isaa fi kaminni ka qonna oole gurrachisanii ati fiidhatte ati online irratti ta'an immoo tuyyoo online sagalee kana beekama jala haquu dhabe ummanni gaafas dhufan online irraa maal goota jedha. Assalaamu alaikum jannee salamta warra jannata. Assalaamu alaikum jannee salam. Egaa obboleeyyan kiyya sagaleen yoo qulqullina hin qabaanne dhiifama isiniin jedha. Viidiyoon kanaan dura ammoo tuyyuu jechuudha gamana kenna geennu adaamaa gageennu irratti dhaabbate achumarraa amma danda'amaa ta'e tokkoon itti fufeetiniin jechuudha waraabaa jira. Amma ammoo tuyyuu jechuudha torbaan tokko turre gara maatii keenya deemaa jirre jechuudha maazarii bira dhaquufi maatiin keenya haga tokko baay'ee mata sitti nu eegalle garuu ammoo tuyyuu namni achitti hafellee hin jira maazarillee agarre waan ta'eef gara isaanii deemuu jirra jechuudha. Kana adaamarraa gara roobee diidaa deemuu turre jechuudha. Haga tokko karaallee wawwaraabee katamaallee wawwaraabee jechuudha. Yoo danda'e isinii ibsaa yookaan immoo akkasumatti naa hubattaniin isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Akkasi kan inshallah alhamdulillah asitti naaf yadiisuun walumaa afoo teenne deema jirran isiniin jedha ka isin immoo tuyyuu like subscribe share gochuudhaan nu jajjabeessaa komentiin immoo nama jajjabeessaa hamilee gargaaruu namaa taatanii anas ta'ee namoonni birallee namoonni lafaariif ka'aa jiran jechuudha. Ni jabaatu jechuudha wallahi ni jabaatu warra wal jajjabeessu rabbi nu haa taasisu ka hojjatullee khayrii ka dubbatullee waan khayrii warra dubbatu rabbi nu haa taasisu akka viidiyoon hin dheeranneef viidiyoo hanan ari'ee jechuudha. Akkasi sagaleen kiyyoo qulqullina hin qabnellee akka malee rooba jiran immoo mana keessa namatu jiraa fi kutaa biraa dhufe jechuudha. Sitti sagaleen qorqorroon dhagama. Kanaafi irruma naataran jedha ka biyyi keenya kana fakkaataa babbareeda ijaanillee yoo laaltan dhugaa hedduu namatti tola ijumaanuu jechuudha. Rabbiin amrii hundaa haa laaffisu haalli keessa jiran ulfaatallee ta'u maal godharree wama warra birra namatti dhufe alhamdulillah jedhan jechuudha. Mu'minni arkaana imaana irraa kan jahaffa an tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi waa'ee digga kana jechuu fedheeti beeytanii qadaratti amanuudha khayrillee rabbumarraa na dhufe sharrillee rabbumarraa natti dhufe jedhanii amanuudha jechuudha. Dhugatti inshallah viidiyoo biraati irratti mee hin dubbadha. Ofillee dhaqellee laalellee jira jechuudha. Nullee rabbi jalaa nu haa baasu uummata keenya kakka keenya sodaataa jirullee kan mootiyyuu jechuudha irraa diigameef rabbiin sabrii fi bakka qubsuma isaanii haa godhu waan san caalu bakka isaanii haa buusu kan immoo biraan gahin ka sodaataa jiru rabbiin immoo najaa nu haa baasu nu haa tiisu tikuma ofiitiin hin jedha yoo namatti dhuftellee warra danda'u rabbi nu haa taasisu. Egaa obboleeyyan kiyya amma karaa roobee diidaa deemaa jirra karaa kana fakkaatan isiniin jedha sagalee wanti jala haqeef immoo akka Sheekh Muhammad Waadoo jedhani biyya keenya kana manni nyaatallee hin sirba makiinanillee hin sirba bakka marruu hin sirba jechuudha muuziqaadha. Kunniin immoo obboleeyyan kiyya na argaa hin jiran dingatamatti wawwaraabuu ture jechuudha. Obboleessi kiyya xiqqaa fi guddaan wal afoo ta'anii egaa obboleeyyan kiyya katama tana dhugaa dubbadhe yeroo sanitti waraabe tam akka taate bicha amma ba'aariif walumaa galatti akkasii akka isin gammachiistu abdii qaba. Takka takkaan illee isinitti hima dhugaa takka takkaan dheeran tana awaash tana dheeran tana achirraa ammoo tuyyuu jechuu diisiisii fi bullaalla fi roobee fi habee fi eessa isinittiin himan siniin jedha inshallah yookaan immoo tuyyuu jechuudha guyyaa magaalaa takka takkaan gadhiisa magaalaa takka takka ishu jettanii wayi viidiyoon isinitti baay'ata. Asimmoo tuyyuu jecha obboleeyyan kiyya karaa dheeraa eega deemne habirra gara qe'ee teenna yaabbataa jirra jechuudha.
adii sanfaa nu duuba ta'anii nu fuuldura ta'en. Akkas isiniin jedha akkasinitti tolu abdii qaba obboleeyyan kiyya. Dhiifama akkasinitti tolu abdii qaba. Isin immoo like share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Isiniin jedha yommuu hanqinni jiraatellee hanqina keenya nu barreessa. Ilmi namaa hanqina dhaba jechuuf miti hanqina hin dhabu. Guutuun rabbuma wallahi guutuun rabbuma amma dandeenyen immoo tuyyuu jechuudha hanqina keenya numaan sirreeffanna jedhee abdii qaba. Kanaaf immoo wal cabsuun faayidaa hin qabu wal jajjabeessuu fi wal gorsuutu irra furmaata jechuu fedheeti. Akkasi kaabaleeyyan kiyya an haga kiyya haga dandeetti haga silkiin tiyya chaarjiin fixannetti waraabatumaan ture. Egaa deemsa dheeraa booda biyya geennee jirran isiniin jedha daawwateen nageennee jirra. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyya manni kun mana maatii keenyati. Haga dhumaatitti na faana tura. Egaa obboleeyyan kiyya dhugaa yooniin dubbadhe yeroo sanitti viidiyoo waraabaa oseenuun namatti hin tolu. Ani achuma booda waraabe jechuudha. Yeroon dhufne xiqqoo galgalalleedha. Viidiyoo gatee wayii waraabilledha. Yoo wal jalaan harkaa tare malee asuma irrattinidha. Sagalee wajjii waraabe garuu raadiyootu dubbata koopiraayitiin irra haa jedhee sagalee jalaa kaase. Akkasii isiniin jedha. Maashaallah bareeduma nu eegani. Dhugaa haga tokko ani dasna jedhee jira isinillee immoo akka das jedhu abdii qaba. Maaliif namni haguma humnaatiin wallahi hagumna ofiititti uumama takkaayyuu nurraa hin hambifannee waa baay'ee an kana eega nyaannee dhuyne yeroo bunaatti irratti waraabee jechuudha. Egaa mana isaanii kabaadiyaatii isiniin jedha. Maashaallah urjii fi baatiin barreeffata. Ajiiba hedduu namatti tola. Nagaruu natti tolee jira. Dhugatti akka mana baadiyyaatitti natti tolee jira dasna jedhillee jiran isiniin jedha. Egaa akkasii yeroo as dhufanii baadiyyaa kanatti jechuun wallahi qalbiirraa hanama argatte jechuudha. Katamarraan immoo maaliif akka ta'e bichaa hin beeku baadiyyaan dasna jetti qilleensillee. Wanti martuu tarii waan keessatti guddadhee fi waan akka kanaati isiniin jedha maashaallah. Isinillee mootiyyuu warri biyya namaa jirtan rabbi nagaan isin haa galchuu. Egaa kabajamtoota kiyyaa kun saalonni maatii keenyati. Asiin immoo tiyyuu jechuudha maskootii kanarraan ala isin daawwachiisaa isiniin jedha. Isa dhugaa baadiyyaa natti fakkaatu yeroo keessa kana ta'u yeroo asirraan gabbaa'e baadiyyaa natti fakkaata malee jechuudha. Waan hedduu takka nama gammachiisu isin immoo like share godhan isiniin jedha. Mee ilaalaan bareedu dhugaa mukkeen waan garaagaraa qeeteen natuniin isiniin jedha. Tayyib asirraan gadi ba'uu hin danda'u maskootii irra jira. Mee gadi ba'ee kinniisaa fi pappayyaa isinitti agarsiisa. Tayyib an mahaana tura. Egaa hordoftoota kiyya pappayyaa isinitti agarsiisa. Kinniisaa fi pappayyaa isinitti agarsiisa. Warri baadiyyaa beektanii yaadattan jedhee abdii qaba. Algaan kadulloome natti fakkaatee jira. Kinniifni kana Ibaraa rabbiin bu'ini wayna nyaata. Ila pappayyaan kunin qabayyuu reefuma irraa guuran hiyyu malee inni kunillee kinni. Obboleessi kiyya kinniifni si nyaata naan jedha galee jira natti fakkaata. Afaamee jiran isin agarsiisa. Mul'ataa miti isinitti. Keessa jira lallaalla. Tayyib kunillee kinniisa. Bada wayna nyaata hoy. Inni kun obboleessa kiyya abbaa kiyya hangafa kiyya dhukee waraabee. Kana hoo beeytanii ijoollee. Manni kun ka obboleessa kiyyaati. Ebala na harkifamuu dide. Mo'anatu gabaabdudha. Inni achi kun immoo kamaazariiti. Agartanii akkas isiniin jedha. Muruuzi yaa buqqisa rakkoo qaba.
Akka gadi harkisa. Neefacha muree isin agarsiisa. Jala kenna muree ka. Muree wallahi. Agartanii? Kanneen irraa nyaatan natti fakkaate reefullee baay'ee guranii dhuga. Ummanni gaggalfataa jira. Ummanni gaggalfataa jira. Muka kana mootuyyuu maa inni maqaan inni tokkollee kinniifne achirra jira jedhaa. Ilililil agartanii qeema kaayyatan. Walla waan hedduuta kan namatti tolu. Agartanii hordoftoota kiyya. Yaa Rabbii hiyya warroonni biyya alaa jirtan jechuudha. Qeente warri qeente san tana caalaa jechuudha shaakiltii fi waan garaagaraatiin bareedde. Wallaahi bar addunyaa matanaa bakka isin jirtun irraanfattanii gala. Inni kunis obboleessa kiyya maskooti irraan na laalaa jira. Salaala katti horsiisni argitee. Amma kinnisni kun damma jalaa baasnee wayita jennu. Dammi isaa hin mi'aayaa. Yaa. Hin nyaatanii. Ha? Maatii keessalee nama tokko irratti irratti hin jettee iddoo raanuu. Aha chaka. Amma kanaaf. Arab waan jedhu dhageettanii. Seeni. Hin roobaa jira. Horii rooba jalaa dheessaa jira. Ini mul'ata roobni jira. Sila eessa dhaquuf damaree horii? Ha? Ani niqaaba ofirraan qabu akkamitti neefa qaba? Egaa balayaan kiyya akka malee rooba wayitamma sagalee hidhullee rooba wayita yeroo isa waraabullee roobaa jechuudha. Qeenteen ammoo baddaan miti badda dareedha. Gammoojjii dhagaan agartanii miti. Ala kulli haalitu alhamdulillah hedduu dasna jetti bakka biralleetii hin jiraatanii bakka birallee sanillee gaafa lammata deebi'ee waraaba. Ammaaf immoo sagantaa bunaati buna nu wajjin dhugaan affeerraa kiyyaan isiniin jedha. Viidiyoon kun wal jala na harkaa tare malee halkan keessa yeroo dhufnu jechuu galgala dhufne yeroon kun yeroo halkaniiti isiniin jedha. Haala kanaan irraa hedduun isaanii immoo seenuu didan viidiyoo jechuudha. Akkasittuu halkanillee hin tolchu jechuudha. Garuu wagga tokko numa ifaa soolaarallee hin qabani. Soolaariin xiqqoo macaararraa jechuudha. Gariin namni seene kana warri seene immoo obboleeyyanuma kootii jechuudha. Akkasi waggaa obboleeyyan kiyya akka isinitti tolu abdii qaba. Isaan illee dhugaa jiranii yookaan nuti illee dhugaa jirra isinillee koottaa dhugaan isiniin jedha. Bachoollee nyaadhaa isin jalaa fixne malee. Waan akkasaniiti. Keessan immoo hin buqqifamne lafa jira isiniin jedha hordoftoota kiyya. Agartanii akkatti nama eegani. Haa? Mee jedhe? Maal jettisi hoo? Gizee namni alaa gale waan akkanaa kana gartee akka micciirraa. Ayyee. Kanaan nama eeganii akka qalaa fa'aa amma qalaa alatti qallee seenne malee. Jara kanallee immoo bakka rabbi nagaan nu galche. Warri gara irra jirtan kun illee warra akkatti du'aa eegotanii kana jazaa keessa rabbi isin haa kafalu. Allahumma amiin. Jarallee bakka rabbi nuun ga'e galatooma jechuudha baadatti. Ulfaadhoo seen jedha obboleessa kiyya kabajamaa fi abbaa kiyya waamara kiyyaa isin jedha. Jazaakallahu khayran. Egaa hordoftoota kiyyaa kana fakkaatanii haga ta'e tokko guddas waraabuu baadhu haga ta'e waraabee jiran isiniin jedha. Isin immoo like, share, subscribe gochuudhaan faana dhaabbataan isiniin jedha. Qorintuun immoo hordoftoota kiyyaati. Isintu banatamoo isaantu isinii bana? Akkam jettan jedhan? Amma isaanumaan haa banatanii maal jaraaf akkatti qopheessine jarrummaan agartanii sun hordoftoota keessanii sun haa banatanii kun immoo waan jaraa qophaa'ee nama agartanii banateetu keessa isaa argaa akkanaati. Ayyee dhagaan jedhan ka maal jettan isin obsinaan? Obsinaan warra soddaa jiranii baay'een dubbatanii se'a. Assalamu alaikum jannee salamta warra jannata. Assalamu alaikum jannee salam.